baga jiraatani. Torban kana akkuma sagantaa keenya tariitii karaa adda addaa hordofaa jirtanii duularra jirra. Uummata keenya wajjin wal arguuf, wal baruudhaaf, waajjiraalee bakka adda addaatti banuudhaaf filannoo fuula keenya dura jiru kanattis immoo akkamittiin deemuun akka nurra jiru waan tokko mari'achuudhaaf duula geggeessaa jirra. Jalqabarratti magaala kana akka dhufnuuf sagantaan hin qabamne yoo ta'e iyyuu garuu uummanni baay'een addanatti dhuftanii akkasin nu eegaa jirtan nu simachuu akkasin barbaadan sababii dhageenyeef utuma dadhabnu utuma sagantaan keenya illee bakka biraatti kiiloomeetira hedduu kana booda deemuun utuma nurra jira hullee dhufnee isin dubbisuu barbaanne kanaatiif guyyaatii jalqabdanii as jirtu nu simachuudhaaf fayyaa ta'aa galatoomaa isiniin jechuu qabna. Egaa jilli as jiru kun jila KFO'ti isinii wajjiniin jirra waan hundumaa wajjiniin bari'anna gara filannootti immoo wajjiniin deebinee yeroo biroo hin haasofna amma Jawaarittiin isin dabarsa nagaa isin haa gaafatu fayyaa ta'aa galatoomaan isiniin jedha. Akkam jirtan? Jirtu? Warra xireetaa jirtu? Akka itti dhufitan beeytu jara tokko jira jaan ummata onneen sibiila isaan dhayitan malee hin galtanii nuun jaanii dhufne. Jirtumi warri aanaa sirkaa jirtu wanni jechuu barbaannu har'a jarjaraan dhufne gaabiraa bal'inaa waliin mari'anna ergaan qabnu garuu diina akka gootan isinuu beeytumi abbaa irree likkii galchitaniifi akkasii mire amma ofiin of bulchuu barbaaddaniifi gooftaan keessan isinii fi rabbi guddaa tokko qofa. Gooftaan keenya nu ka ajajamnuun ka ergamnuun ka sodaan ka kabajnu ka jilbiiffannuun tokkoffaan isini ka lammaffaa waaqa gurraacha ka biraan jiru. Kana waan beeynuuf sagantaa osoo hin qabatin koottaa jennaan dhufne gara fuuldurallee isinitti deebinaa mootummaa ni filattu filannaa durallee walitti deebinaa wal hubannaa wal barsiifnaa nagaa nu eegaa wal kabajaa wal jaaladhaa tokkummaa keessan eeggadhaa nummoo isin jaalannaa Oromiyaan ni bilisoomti Oromoon tokko nu abbaan biyyaatii nagaan nu jiraadhaa isin jaalanna. Toltuu baanannaa yaa waaqa tolina isaa namaa nuu kenni waaqa samii uumte tokkummaa keenya cimsi waaqa ardii uumte tokkummaa keenya cimsi waaqa malkaa uumte tokkummaa keenya cimsi waaqa malkaa uumte tokkummaa keenya cimsi Oromoon tokko haa ta'u
Waaqa gadaa uumta eegaa tokkummaa keenya cimsi. Oromoo tokko ta'uu nu dhaga'i. Situ namaa dhaga'a nu dhaga'i. Roobii lolaasi dolooloo yaasi yaa gabbisi gabbataa cimsi cima deebisi cinii balleessi. Mana qaqeessi naannoo dikeessi tuntoltu. Rabbiin nagaa bulcha nagaa nu haa oolchu. Biyya teenna biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Tokkochummaa Oromoo tokkochummaa Rabbi nu haa godhu. Tokkochummaa kindiisaa Rabbi nu haa godhu. Biitti teenna nagaa keessummaa nutti dhufte tuni taqananii nutti dhuftu Rabbi nu haa taasisu. Taar'arraa qabee sirkaan Arsii Oromiyaa hiyyummaan keessaa baatu Rabbi nu haa taasisu. Dhufti isaan nutti dhufa milkii Rabbi nu haa taasisu. Dhufa gammachuu Rabbi nu haa taasisu. Warra walga'e kan nagaa Rabbi nurraa haa galchu. Rabbi nagaa nu haa kennu. Nagaa nu haa kennu. Nagaa nu haa kennu. Gadaan quufaa qabbinna. Rabbi nagaan bulcha nagaan nu haa oolchu. Biyya keenya biyya nagaa godhu. Rooba nagaa nu haa roobu. Keessummaan har'a nutti dhufe kun Rabbi nagaan nu haa galchu. Waan isaan dhufaniif Rabbi haa taasisu. Xiqqaa keenya nu haa guddisu. Guddaa keenya nurraa haa bulchu. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Kutaan wal qooduun Rabbi nurraa haa qabu. Amantii wal qooduun Rabbi nu haa qabu. Waan maraa nurraa haa qabu. Jaalala nu haa kennu. Wajjin nyaachuu wajjin kaachuu waliin biyya misoomsuu Rabbi nu haa hiru. Waan assaabne baraa Rabbiin keenya itti nu haa guutu. Waan nuti wallaalle Rabbi keenya itti nu haa guutu. Waan yaanneef waan dheebonneef waan rakkanne kulli Rabbi nurraa lafa kaa'e alhamdulillaahi ammallee ilmaan teenna tanutti dhufte biyya teenna tanutti dhufte gammachuu guddaadhaan agartanii nu arganne gammachuu kana Rabbiin nu dabalee nu haa kennu. Rabbiin keenya dabalee nu haa kennu. Rabbiin keenya dabalee nu haa kennu. Waan balaa ta'e Rabbi irraa haa deebisu. Waan tola ta'e Rabbiin nu haa kennuuf gammachuu tana gammachuu itti nu haa fufsiisu. Afaan takka Rabbi nu haa taasisu. Oromiyaan ta bilisoomtu agartanii ta toltu Rabbi haa taasisu. Oromiyaan ta toltu Rabbi haa taasisu. Gammachuu guddaa Rabbi nu haa kennu. Wal taasuma Rabbi nu haa kennu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kabajamtoota abbootii amantaa, abbootii gadaa fi jaarsolee biyyaa aanaa keenya, kabajamtoota hayyoota fi hojjettoota aanaa keenya, kabajamtoota qeerroo fi qarree aanaa keenya, kabajamtoota hawaasa aanaa keenya, kabajamtoota keessummoota sirna keessummaa kana miidhagsuuf dhuftan anaa dhufu baga nagaan dhuftan jecha itti aansuun haasawa baniinsaa sagantaa guyyaa har'aa kana akkan godhu akka na hoofalchitan kabajaan isin gaafadha. Sirni biyyi teenya Itoophiyaan hordofaa jirtu sirna paartilee siyaasaa hedduu yookiin maltii paartii siistem waan ta'eef paartiin siyaasaa immoo ummata filannoo ta'uun ummata miiliyoonaan lakkaa'amu of duuba hiriirsuun kan hojjetu yoo ta'u paartiin keenya paartiin koongiresii federaalawaa Oromoo yookiin KFO'n qabsoo karaa nagaatiin taasisuun federaalizimii dhugaa fi federaalizimii saba irratti hundaa'e yookiin ethnic based federalism hojiirra oolchuuf kan hojjetaa jirudha. Kanuma bu'uura gochuun paartiin keenya amantii afaan aadaa duudhaa fi saba keenya fi sabaaf sablammoota biyya keenya keessa jiraatan waliin wal kabajuu fi wal qixxummaan dhugaa irratti hundaa'e mirga guutuu abbaa biyyummaa fi aangoo gonfachiisu hiddaan lafa qabsiisee nageenya waaraa biyya keenya kanaaf wabii ta'u argamsiisuuf aarsaa kamiyyuu kan kafalu ta'u keenya asumaan isinii ibsuu barbaada. Akkasumas dimokiraasii haqa qabeessa ta'e lafa qabsiifnee biyya olaantummaan seeraa irratti mirkanaa'e gochuuf paartiin keenya cimee ni hojjeta. Akka paartii keenyatti dantaa uummata Oromoo eegsisuuf hiree uummata biyya keenyaa murteessuuf dhaabbilee siyaasaa Oromoo kamiyyuu waliin paartiin keenya kan hojjetaa jiru ta'uu isaa isiniif ibsuu barbaada. Dabalataanis filannoo biyyoolessaa bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaa taasisamu irratti paartiin keenya akka aanaa keenyatti filannoon kun karaa nagaatiin dhugaa fi haqa qabeessa ta'een akka gaggeeffamu qeerroo qarree hawaasni fi qaamoleen nageenya aanaa keenyaa ciminaan akka hojjetan dhaamsa dabarsaa. Dhuma irrattis hoogganaan itti aanaa paartii keenya obbo Baqqalaa Garbaa
haasaa akka nu taasisan asumaan affeera. Jirtu isin jaalanna qeerroo sharkaa qeerroo Arsii qeerroo Sekkoo Mandoo jirtu qeerroo Oromoo jirtu isin jaalanna. As dhufnee isin arguu keenyatti baay'ee isinitti gammannaa isinitti boonna. Waanuma tokko lamannaasaa egaa nuun naannoo iddoo kana jidduutti argamne dhiiga ijoollee Arsiitiin lafee ijoollee Arsiitiin qabeenya ijoollee Arsiitiin darbaa dabarsaa barri uummata Oromoo irratti cabee guduunfaansaan ta'e uummata Arsii irratti waan ta'eef seenaa kana walii yaadachuuf seenaa kana moo jijjiiruuf wal lukkeetti argamne jechuudha. Gaafa Oromoon cabee eegalee gooti Arsii ilmaan Sekkoo Mandoo kophaa isaanii waggaa 6 diinaan lolanii qabeenya yookaanis immoo meeshaa ammayyaatiin uummanni Arsii mo'amullee hanga yoonaa osoo diinaaf hin jilbeeffatin osoo amantii isaa hin jijjiirin osoo diinni itti galtee waan meeqan godhin injifatee as ga'eera. Har'a immoo qeerroon Arsii hunda isaanii jilbeeffachiisee abbaa garboomfataa isa dhumaa gara Maqaleetti galchee waan ta'eef isin galateeffanna. Akkasuma qeerroon shirkaa qeerroon Arsii qeerroon Sekkoo Mandoo qeerroon Oromoo kana qofaa miti inni godhe. Yeroo qilleensi Oromiyaa burjaaja'ee sagaleen uummata Oromoo ukkaamamee qeen haadha Oromoo diigamee haati Oromoo harmi muramtee abbaan kola'ee qeerroon keenya fannifamanii yerootti barritti dukkana'e OMN fi Jawar biyya araati qilleensa Oromiyaa bilisoomse. Qeerroon Oromoo maal godhe seetan? Lafa Oromoo dhiiga uummata Oromootiin diigame lafa Oromoo lafee ummaa keenya abbaa keenya irratti caccabe dhiiga solola ta'ee laga ta'ee orma sooree ofii beela'e qeerroon Oromoo dhumarraa jaarraa 5 yookaan waggaa 500 booda lafa Oromoo bilisoomsitanii isin galateeffadha. Haa ta'u uummanni keenya naannoo Wallaggaatti amma yoonaa dhiigni isaanii dhaabanne dhiyaarratti amma yoonaa dhiigni isaanii addaan hin cinne amma yoonaa uummanni Oromoo hin dhiigaa hin du'aa lafeensaan caccabaa amma zolfaana kanaaf irraa dhaabuudhaaf iddoo kanatti ergaa isinitti himuu barbaanna. Akkasumas immoo hayyoonni keessan kan akka Piroofeesar Mararaa kan akka Baqqalaa Garbaa kan akka Olbaanaa Leellisaafaa akkasuma ilmaan Sekkoo Mandoo ilmaan Maccaaf Tuulamaa ilmaan Arfan Qalloo ilmaan Oromoo mana hidhaatti dhumani Qaallitti Qilintoo Maayikalaawii bilisa baasanii har'a kaa uummanni Oromoo otoo deebinee hin hidhamnennu otoo deebinee hin garboomnennu gara sanatti deebi'aa jirra waan ta'eef of eeggannoo guddaa goone filannoon fuuldura kana jiru uummata keenyaan murteessaadha yookaan bilisummaa dhugaa yookaan garbummaa dhugaadha. Isa kan filattu joo ijoollee Arsii isa kan filattu qeerroo Oromoo isa kan filattu qeerroo Oromoo isa kan filattu bilisummaa irratti wal agarraa. Oromoo jirtu arsoomni jirtu Sikkoof Mandoon jira Tuulamni jira qeerroon Oromoo jira manguddoonni kabajaa jiru haawwonni jiru
baga jiraattan. Ani haasofni an godhu baay'ee gabaabaadha. Ummanni Oromoodhaa walumaa galatti keessaa ummanni sikkoo mandoodhaa Arsoomni hanga har'aa ilma ofii kan ofii filateen bulee hin beeku. Kanaafuu filannoo isa dhufu irratti abbaa barbaaddan filachuun mirga keessani waan jedhameef abbaa barbaaddan filadhaa jechuu isin dhaamuu barbaada. Barbaaddan KFO, barbaaddan ABO, barbaaddan PABO waan barbaaddan isintu filata. Dhaamni isinii dabarsu. Jawar. Dhaamsi ani isinii dabarsu. Dhaamsi ani isinii dabarsu. Namoonni isin filattan gaaffii qeerroon gaafataa ture. Gaaffii ummanni Oromoo gaafataa ture. Sirnaan warra isinii deebisu ta'uu akka qabu hubachuun barbaachisaadha. Keessaa'uu sirna federaalizimii dhugaadha. Kan sabaaf sablammiin irratti kabajaa argattu nama dhaaba yookiin qaama isinii mirkaneessu filachuun kan keessan ta'a jechuudha. Kanaaf bakka hin kenninaa. Wanni isin gootan abbaa barbaaddan gabbaatanii kaardii keessaniin filachuu, kan barbaaddan adabuu kanuma isinii dhaama. Wanni isin gootan garuu nama isin beeku, nama ilma keessan ta'e, nama aadaa keessan qabu, nama isinii kabajaa qabu, kan isin hin gurguranne, kan isin hin sobne, kan isin hin dhaalchifne, kan qabeenya keessan hin saamne filadhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Isin keessaa dhalachuu kootiif baay'ee itti gammadee jira. Galatoomaa. Qeerroo, qarree, qeerroo sirkaa jirtu. Ilmaan leenjisoo diigaa jirtu. Ilmaan kuutama hawaas jirtu. Ilmaan Haaji Manzaraa'oo jirtu. Ilmaan Haaji Ahmed Manzaraa'oo jirtu. Ilmaan Baqqalaa Ogotoo jirtu. Ilmaan Leencoo Gooboo jirtu. Ilmaan Mohammed Maamuyyoo jirtu. Baga wal argine. Qeerroo wallageen hedduu isin jaalanna. Wallageen namii Hamzaa Boorana beeytu. Daandii Haqaa beeytu. Akkasimi hedduu isin jaalanna. Gaafa rakkoon hamaamtuu ganda kana keessa ta'a turte sagalee keessan ta'a turreemi. Isin iyyaa turreemi. Ijoolleen gobeessa meet ijoolleen gobeessa. Ilmaan Jamaal Huseen meet. Hundi keenya ilmaan Jamaal Huseenimi. Akkasimi takkaa isiniin saalfanneen beennu beek. Takkaa isiniin saalfanneen beennu. Gaafa Oromoon rakkate mana galtanii raftanii hin beektan. Akkanami mana galtanii raftanii, qawwee sodaattanii raftanii, wayyaanee sodaattanii baqattanii, laphee keessan kennitaniimi, duutaniimi, hidhamtaniimi, wayyaanee maqalee galchitaniimi. Akkanami baga wal argine. Isin jaalanna uummata keenya. Rakkoo hamaamtuu keessa dabartanii as geettan. Kaleessarraa gootonni alagaaf osoo hin shilatin, naftanyootadhaaf osoo hin jilbeeffatin, abbootiin keenya gootonni ilmaan Oromoo bilisummaaf akka qabsoofnuuf nuu dhaamaniimi. Gabrummaa hayyee jenna. Gabrummaa hayyeen jennuumi. Warra ammallee nafta jalan nu bituu barbaada hayyee jenna. Hin jennuumi. Qabsoon keenya ammallee goolabamneemi. Ilmaan teennan buluu barbaannami. Oromiyaa bilisoomte keessa jiraachuu barbaannami. Dhiigni wareegamtoota keenya akka wabbaduu hin qabuumi. Qabsoon goolabamuu qabdiimi. Filannoon dhufee maan jettarree.
Qophii jirtanii. Qophii jirtanii. Argaan jiru filannoof qophii jirtanii. Qophooftanii. Waraqaa eenyummaa fudhattanii. Ilmaan keessan filattanii sanuu beektu miree. Hayyoonni KFO dhufanii mee akkamitti simattan? KFO'n hayyoonni KFO hayyoonni saba gananii mitiimi. Isaniif jedhanii hidhamaniimi. Isaniif jedhanii dararamaniimi. Warri kalees biyya alaatti isinii iyyaa turrellee isanumaafimi. Akkasii miree. Harda gantoonni tokko tokko Oromoo addaan qoodu barbaadan. Amantiin addaan qoodamna. Hin qoodamna. Gosaan addaan hin qoodamna. Hin qoodamnuumi. Tokkummaa keessan mee harka qabaa. Tokkummaa kennan as kennami. Mee yeroo tokko lixa irratti uummata Wallaggaa dararamaa jiruuf Wallaggaa jedhame. Wallaggaa foon koo dhiiga koo uummata koo quba san qabnaa jedhan. Uummanni Wallaggaa uummata kennami. Qaama kennami. Dhiiga kennami. Lafa kennami. Qofa adda baasanii dararuu danda'anii. Hin danda'anuumi. Addaan nu baasuu danda'u. Hin danda'anuumi. Wallagga jechuun sirkaami. Akkanaami. Uummata keenya Wallaggaa irratti dararaa deemaa jiru nurraa dhaabaedha. Horaa bulaa deebanaa. Dhaamsa obboleessa kiyya tokko Bakkalcha Barii Kadir Daawud Leencoo dhalataa biyya kanaati. Gaazexeessaa raadiyoo daandii haqaaf editoora raadiyoo daandii haqaa ture. Dhaamsa qabaa. Dhaamsi isaa yeroo mara shirkaan jedhinaa. Magaalaan teenna maqaan isii sirkaadha. Akkasimi sirkaa jedhamee horaa bulaa hedduu isin jaaladha. Qabsoo jajjabduun nu dura jira. Nu sodaannee hin beennu. Sodaattanii beektu. Qawween nu sodaachisuun taati. Maqaleettuu galchinee miree. Nuun sodaachisina. Akka ilmaan Oromoo ta'an wajjin haasa'edha. Sanii ala qeerroon keenna laphee isaa rasaasaaf kenne qabsoo hadhooftu geggeesse qabsoo kan gantoota kenne manatti hin galu beeka. Akkasimi manatti hin galtanuumi. Filannoo dhufe kan korojoo keessan eeggadhaa. Sagalee keessan eeggadhaa. Waraqaa eenyummaa keessan eeggadhaa. Gootota keessan qabsoo kana mataa hidhuuf deemaa jiran hordofaa. Dhagaa, wal dhagaa, hayyuu keessan dhagaa, beekaa keessan dhagaa. Warra nu keessa jiru sabaaf sablammoota jibbinanu. Hin jibbinuumi. Nama mirga keenya kabaje wajjin jiraannami. Kanu tuffatu, kanu ammallee alagaa waliin ta'ee nu diiguu barbaadu hin fudhannu jedha. Hin dhageenyu jedha. Dhaabbadha jedha. Kaleessa harma muraaf harka muraan ka argite hawwan teenna abbooti keenna sababa malee miti. Warri alagaa sun deebi'anii Oromoo gabroomsuu hin danda'an. Maqaa Minilik nurra faarsaa biyya bulchuu hin danda'ama. Minilik faarsaa biyya bulchuu hin danda'ama. Oromoo bulchuu hin danda'ama. Sabboonummaa Oromoo qunxursuu hin danda'ama. Sabboonummaa jedhame. Sabboonummaan Oromoo turan laallisaa. Bilisummaan Oromoo dhufaa. Horaa bulaa deebanaa. Jirtu baga jiraattan. Ani waan baay'ee isinitti dheeressu waan gabaabaan isinitti dubbadha. Guyyaa har'aa kana arguudhaaf dhiigni baay'ee dhangala'eera, lafeen baay'ee cabeera. Namni hundinuu kallattii garaa garaatiin qabsoo barbaachisu taasiseera. Ammas qabsoon keenya iddoo galmasaa hin geenye. Iddoo galmasaa ga'uudhaaf tokkummaan nu barbaachisa. Tokkummaa yeroo isiniin jedhu tokkummaa qeerroo keenyaa, tokkummaa qarree keenyaa, tokkummaa abbootii qabeenyaa, tokkummaa daldaltoota keenyaa nu barbaachisa. Kanaafuu tokkummaa keenya jabeessinee akkuma irra tokko taanee as baane kana tokko taanee fuulduratti deemuu akka dandeenyu
garaagarummaa amantii, garaagarummaa lagaa, garaagarummaa namaa gidduutti uumamaa jiru hir'isnee tokkummaa keenyaan fuulduratti haa deemnu ergaa kooti. Inni kabiraa yeroo ammaa kana warri gargar nu baasaa jiru, warri gargar nu hiraa jiru nuu yaadeet otoo hin taane nutti yaadeeti. Warra nutti yaade kana fuuldura dhaabannee kaayyoo keenya ganamaa fi kan abboonni keenya itti dhiigan galmaan ga'uudhaaf tokkummaa keenya jabeeffachuu nurra jiraata. Tokkummaa keenyaan galma keenya keenya isiniin jedha. Galatooma. Ijoolleen sirkaa jirtu, ijoolleen Arsii jirtu, ijoolleen Sikkoo Mandoo eessa jirtu, ijoolleen Oromiyaa eessa jirtu, baga jiraattani. Guyyaa har'aa kana waan baay'ee isinitti dubbachuu hin barbaadu. Tokkoffaa galata isin galfachuu hin barbaada. Waggaa sadanaa arfan darbee qabsoo guddaa gaggeessaa turtanii qabsoon keessan sun anis akka iddoo kanatti argamu akka mana hidhaatii bahu akka gidduu keessanitti argamu na taasiseera. Kanaatiif galatooma. Galatooma. Warra biyya alaa tures Jawaariin fas biyyatti galchitaniitu galatooma. Haa ta'uyyuu malee qabsoon keenya ammayyuu injifannoodhaan hin xumuramne. Injifannoodhaan kan inni xumuramu gaafa namoota ofii keenyaan filanneen mootummaa naannoo Oromiyaa ofii keenyaan ijaarrachuu gaafa dandeenyedha. Kanaatiif filannoon fuula keenya dura jira. Kanaatiif qophooftaniittu. Kanaatiif qophaa'a. Kana akka hin taaneef immoo namoonni yookaanis immoo qaamni jeequmsa uumuu barbaadu jira. Kanarraati of eeggachaa isiniin jechuu barbaanna. Tokkoffaa tooftaa isaan ittiin deeman tooftaa maduriiti. Ittiin nama addaan qooduudha. Tooftaan isaanii inni jalqabaa inni masgiida gubanii kiristaanatu gube jechuudha. Tokko immoo bataskaana gubanii musliimatu gube jechuudha. Walitti sinnaquudha. Uummata saba biroo wajjinii walitti sinnaquudha. Mee kanaan booda kun hin danda'amu jedha. Kun hin danda'amu jedha. Kun tooftaa dulloomeedha jedha. Masgiidis bataskaanis kan keenyadha. Nutu jaarrateedha. Kanaatiif gubdan yoo isin gubdan iyyuu nuti waliin lolluu jedha. Kanatti dabalee immoo sabaaf sablammii gidduu garaagarummaa uumuudha kan isaan yaadan. Kanaatiif kanarraati of eeggadhaa siin jechuu barbaanna. Kan mirga keenya kabaje hundumtuu saba keenya miti. Kan nu kabaje hundumtuu kabajatu isaaf ta'a miti. Kan nu salphisu immoo biyya keenya keessa jiraachuu hin danda'u. Kan nu salphisu biyya keenya keessa jiraachuu hin danda'u. Kan nu kabaje immoo eenyullee nu wajjin jiraachuu ni danda'a. Kanuma duwwaan isinitti himuu barbaada. Haasaa isinitti hin baay'eessu. Fayyaa ta'a. Galatooma. Jolle shirka korommi gaafa dhugaa keerroo sirka gooftolii wayyaane gooftolii kaabine keerroo sirka jolle sirka arsii sirka Arsii sirka Oromoo sirka Sikkoo Mandoo Tuulama sirka naa jirtu baga naa jiraattan keerroo Oromoo wanni guddaan isinii dhaamuu barbaadu keerroo Kerro!
Kerro. Bakkoota garaabadhaa ergaa gabaabduun isinii kenna. Na dhageessu. Kerro. Wanni ani isinii dhaamu. Akka itti dhufne beeytaniimi. Lubbuu itti gabbarre beeytaniimi. Akka itti cabne as geenye beeytaniimi. Warra likkii nu galchuudhaan likkii galchine as geenneemi. Warra waggaa 50 nu bituuf kontiraat fudhate likkii galchineemi. Kerro. Kerro. Wanni ani isinii dhaamu. Wanni isinii dhaamu. Biyya bareedduu akkana. Biyya badhaatu akkana. Biyya gabbattu akkana. Dabarsine amma booda waraabessa way kennina. Hattu way kennina. Way kennina. Kanaafuu filannoo itti aanuuf qophaa'aa. Amma booda. Amma booda. Shirkatti asallarraa poostaan gadi hin ergan. Amma booda. Amma booda. Amma booda. Shirkatti waajjira dhaabatirraa gadi hin ergan. Amma booda. Amma booda. Shirkarraa qubaan ol ergattan. Dhageettu. Na dhageettumi. Amma booda. Amma booda. Abbaa barbaadan filattu. Ol ergattumi. Yoo dhaqee callise. Yoo dhaqee waahate. Yoo ol bahee shirkaan irraanfate. Quba keessan hin gabbuuftu. Kerro. Kerro. Mirga kanammoo. Mirga kanammoo. Wayyaaneen nuun kennine. Ilmaan Minilik nuun kennine. Opidiyoon nuun kennine. Bilxiginnaan nuun kennine. Dhiiga keenyaan arganne. Sirka. Sirka. Ilmaan itti gabbartan beeytaniimi. Joolleen nu biraa kufte beeytaniimi. Beeytaniimi. Irreecha booda waan taane beeytaniimi. Hattuu fi gantuun har'a gayyaate. Dhamaatuun hundi har'a gayyaate. Akka waan isiin nu bulchitu. Akka waan hayyama isiitiin ummata keessa deemnu. Akka waan hayyama isiitiin wal agarru. Kerro. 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 Dachii tana maaltu uume? Dachii tana maaltu uume? Rabbi uumemi. Rabbi eenyuuf kenne? Oromtichaaf kenneemi. Arsichaaf kenneemi. Akkanumaa miti. Jara namarraa fudhattanii. Dachii tana irratti. Sirka irratti. Oromiyaa irratti. Abbaan isii eenyure? Abbaan isii eenyure? Abbaan isii eenyure? Gooftaan mootummaa eenyu jedhe lammaan? Gooftaan ummataa hin jenne. Gooftaa akka hoggana keessanitti nu gooftaan lama qofa qabna. Tokko isin ummata kenna. Tokko isin ummata kenna. Kasani olii hoo Rabbi tokkicha. Kasani olii hin jiru. Mangistiin harreetenna. Mootummaa. Mootummaa. Hin filanna. Hin erganna. Yoo didde gurra qabnee gabbuufna. Kaabinee hin maratanna. Hin filanna. Hin erganna. Yoo didde gabbuufna jechuu. Dhageet
dhageettu hin dhageettaniimi mootummaa ummata ergata malee mootummaan ummata ergattu abadan Oromiyaa irratti hin jaaramtu. Isini galee na dhageettaniimi Oromoo na dhageettaniimi abbaan fedhe amma booda Oromiyaa irratti taankii fi baankiin qaba warra taankii baankiin of jaaju waan inni keessa jiru Maqalee dhaqanii haa gaafatan. Nuti akka qabsaa'otaatitti ummata keenya janya malee of hin jaanyu. Kerro mee walaa yaadachiifnu akkamiin as geenye tokkummaan as geenyemi akkamiin as geenye tokkummaan as geenyemi akkamiin as geenye akkamiin gara fuulduraa deemna akkamiin injifanna akkamiin jilbiinfachiifna dhageettu Oromoo dhageettu abbaan fedhe isin hin sodaachisin. Isinitti himu Kerro sadhumaa isinitti himu nuyi akka hogganoota keessaniititti kalee hoogganinee qabsoomneemi takka isin kijibnee takka harka kennannee takka oromummaa teenyatti saalfannee waan jenne bakkaan geenne moo hin geenne amma immoo nu filadhaa isin hin jenne yoo nu filattan dhageettu yoo nu filattan haqa sirkaa qabeenya sirkaa lafa Oromiyaa lafa Arsii lafa biyya teenya hin dhumna malee dabarsinee hin kenninu tokko waa ta'a. Kerro Rabbi Oromoo godheen uumemi abboota irraa dhaallanneemi way ittiin saalfanna waan saalfanii qabna kan saalfatu dhaqee gandatti haa galu. Kerro dhageettu na dhageettumi maal jetti beeytu waaddan amma filannoon kun hin hatamaa jetti. Dhageettu amma booda filannoo dhiisaati ooyiteen cabtuun Oromiyaa keessaa natamtu. Jarri waan beektu beektu haga feetan isin lallabaanu itti fufa yattii miti akkas yattii miti itti bakkaate wayyaaneen haga gaafa deemtu numatti dhaadataa turteemi haa dhaadattu haa lallabdu haa of jajju isin keessa wal jaara gaafa korojoon dhufte ilma keessan intala teessan ta'aayee eebbifte ka abboon eebbise ka sheen eebbise ka geesiin eebbise ka ardaan amantu ka aanaan amanu keessa kaadda hattuu
bakkatti gad deebiftan. Waan takka shakkina. Dhagaya qeerroo obsaan aannan goromsaa dhugaami. Waliin tuqina. Laal rabbiin nuu hime amantii adda addaatiin gosa adda addaatiin akkan waami. Waliin tuqina, wal jaaladha, wal kabaja. Isin ummata keenya tokko godha, nu hoggan ammoo nuti tokko goone ittiin deemna isinin jaa. Qeerroo arrattuu waan jettu beeytu Oromoo qoqqooduu barbaaddi. Oromoo qoqqooduu barbaaddi. Hin qoodamnu jedha. Oromoon tokko. Oromiyaan takka. Oromoon tokko. Ni injifanna. Wallahi isinin jaaladha. Nagaan naa tura. Mohammed Ebiso konkolaataan ittiin dhufe sana